Isaatiif namni biroo yoo nama mu'minaa malee namni waan kana qabu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama mu'minaa qofaa qaba. Namni garii yoo balaan nu buute, Rabbi namatti hin fedhini, wanni nuti hin feene nu tuyte, namni sabrii dhabee hizaabarra hammaatee hanguma harkaa qabullee Rabbi wajji wal nama lolchiisa. Balaan hogga nama buute maal ta'ee? Duraanuu balaa bu'e, balaa balaarratti daballe jechuudha. Yoo waan gaarii arganne immoo ni baxraan, shukriin hin jirtu. Akka nama waan kana ufii fide, akka waan wanni kun tolchaa harka keenyaa ni baxraan. Hoggasis sharruma taate, kheyrillee sharrii goone, sharrillee sharrii goone. Miskiina masii kana hunda. Namni mu'minaa immoo akkanaa miti. Namni duniyaarra waa jiru waa lama jidduu jira. Gaddaa fi gammachuu jidduu deemu. Isinitti hin farrisuu beekan. Ani nin haasawa malee ammuma an haasawee jecha balaan isini buutee rakkattan jechuudhaaf namni gariin qalbiin qabu akkana hogganaafe miskiina masii galaa. Feetu jaaladhu, feetu jibbi, duniyaatu akkana. Gaddaa fi gammachuu jidduu jiraanna. Masii galee maali falli kee? Gaafa wanni nama gaddisiisu dhufe dawaan isii obsu. Gaafa wanni nama gammachiisu dhufe immoo Rabbi faarsu, alhamdulillah jedhu. Tooftaa teenyaa miti, dandeettii teenyaa miti, gargaarsa Rabbiiti jennee Rabbi faarsu. Jiruu hunda bareeduminaan akkasitti keessa jiraachuu dandeenya. Gammachuu guddoo jira duniyaa tanarra. Nama mu'mina ta'eef, nama Rabbi ajaja Rabbiitii bule, irra hedduun hojiidha, irra hedduun rakkoodha, rakkoo nuti uumne. Irra baay'een rakkoo nuti xan'eetu nu rakkise, xaxaa nuti xan'e keessaa bahuu dadhabne. Rakkoo nuti tolchine, odoo karaa Rabbi jala deemne, osoo qajeelfama fudhanne jala deemne, dhibbatti hangi tokko wani namni rakkoo argu waa xiqquma. Gammachuu duniyaa irratti gaaf tokko Jibriili Nabi Muhammad bira taa'aa jiran sallallahu alaihi wasallam. Warri Naayiroobii kun salawaatatti kan. Akkam jedhu, salawaan inuma jiraami Naayiroobii? Inshaallah. Zamana tokko tokko darasaan salawaata nu dhoorkite jedhanii lolaa turan manguddoo ture. Amanuu isin dhoorke? Waanuma ofii dadhabdan nurratti maxxansitan. Galee. Gadaa tokko Nabi sallallahu alaihi wasallam odoo jiranuu Jibriilitu Nabi bira jira sallallahu alaihi wasallam. Waan Rabbiin Nabi keenya Muhammadii godhe sallallahu alaihi wasallam. Sagalee wahii dhagayan. Sagalee Nabiinis dhagaye sallallahu alaihi wasallam. Ta warri as jirullee dhagaye. Sagalee wahii takka dhagayan. Sagaleen tun akkana oli. Firraa Nabiillee sallallahu alaihi wasallam ol laale. Namni karaa irraa waa dhagaye san argus arguu baatus karaa san laala. Ol laalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jee Jibriil? فقال هذا باب من السماء فتح اليوم. Sagaleen ati dhageesse tun hulaa takkaatu har'a samirraa baname, hulaa takkaa banamteen beekte. Bati galee hulaa takkaa eega tolfamteen banamin, hulaa santu har'a baname jedhanii. Hulaa tanaan maaltu dhufuu ta'a? Gammachuutu dachii tana buute. Gammachuutu Nabii keenyarraan sallallahu alaihi wasallam gama ummataa ilaa har'a naafi ati wajji haasofnu kanatti gammachuu dheertuu ta'a. Santu dhufuu deema. Hulaa sanirraa malaayikaa tokkootu bu'e. هذا ملك نزل إلى الأرض. Akkana jedha Jibriil, akkana jedhe. Malaayikichi kun malaayikaa takkaa dachii sanatti gadi hin bu'intu, hulaa takkaan banamiin sanirraa malaayikichi kun dhufee jedha. Dhufee فسلم, السلام عليكم jedhe. Amma namni biroo arguu hin danda'u yoo Jibriilumaa fi Nabi taate malee sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe namni kun? أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة. Ifaa lama gurguddaan gammadi Muhammad, nabiyyoonni tokko kan argatin si dura, suuratul Faatihaa fi xumura suuraa Baqaraa jedhe. Suuraan Baqaraa maaliin xumurame? آمن الرسول ilaa dhumatti jechuudha. Ayata sana ayata laafaan se'e. Ayaanni suni ayata laafaan se'e. Suuratul Faatihaa guyyaa kana keessatti oguu 17 ol qaraa. Suuraa kana suuraa laafaan se'e. Maal jee duuba? Namni suuraa ayata lamaan kana, suuratul Faatihaa fi ayata xumura suuratul Baqaraa kanarraa waa tokko qara'e. Waan kana waan qara'eef san argatu malee hin taane. Faatihaa edaa tanaaf faatihaa godhaa jedhanii bara faatihaatti qara'aa jedhan. Faatihaa maal dhageessee? Faatihaa kana waan lafan see qara'i, faatihaa amana rasuul qara'i, zikrii godhi. Harfii takka irraa qaraatee waan niyyatte san argattu malee hin taane jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdii hedduutu nu harka jira. Wanni ittiin karaa ceenu, wanni nu ceesisu, waan nama ceesisuu jira beeku. Sinqiin ittiin ceenu, karaa kana ittiin ceenu, bakka amma jirru kanarrallee ittiin ceenu, sinqii hedduutu nu harka jira. Faatihaa kitaabatii fi suura aakhiru suuratul Baqaraa jedhanii. Inna ma'al usri yusraa. Ayata kana ka jenne alam nashrah. Idha ishtaddat bika albalwa fafakkir fi alam nashrah. Yoo haalli tokko tokko si mudatu, suratuma alam nashrah kana xiinxalii qajeellotti. Fa'usrun bayna yusrayni idha fakkartahu tafrah. Inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Usrii lama jidduu yusraatu jira. Jabduu fi laaftuu wajji kaayi Rabbi. Jabduu hunda booda laaftuu jira. Amriin takka jabaannan laafte. Masii galaa? Amriin jabaannan laafte. Dukkantii gama bariisaa irra hammaatti jira. Dukkantii halkanii tun hogga bariin dhiyaatte irra cillim taate. Ammoo isii booda maaltu dhufa? Bariisaa dhufa. Qajeelloon laala. Qajeelloon laala. Zimbiloo zaatumaa qofaan asin tattaa'inaa. Qajeelloon laala waan isin jiru. Jiruu tee keessatti, jiruu fi jireenya ati amma jiraannu keessatti si gargaara. Inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Jabduu wajji laaftuu jira. Amriin takka jabaannan laafte. Amriin dura jabaatte booddeen sii laafin. Waan ija babaasu hunda laaltee hin sodaatin. Sagalee baatu hunda laaltee hin baaragin. Gocha tokko tokko haa hojjetamu jiruu duniyaa kana gubbatti. Duniyaan sharrii malee kheyriin keessaa godaante yoo jedhama ni malaa beeku. Yeroo amma jirru kana. Haalli kuni haala ilmi namaa godhaa jiru malee waan Rabbiin godhaa jiru. Karoora ilma namarraa meeqaatu fiixama? Karoora ati kanuma nagayaatu karoorsite irraa meeqaatu fiixa namaa ba'a? Dhibbatti meeqa dalayde jettee amata yogga gamaaggamu. Miskiina wallahi. Waan karoorsine irraa maal dalayde yoo jedhamu. Wama nagaa kana baala huban. Meeqaatu fiixa namaa ba'a? Cinaa namni dalagetti namni beeku. Ka gimmaashi balaa jedhaniituma akkanumatti waan radiban malee. Wanni takka hin jiru. Karoorri walaa taquulanna lishay'in innii faa'ilun dhaalika gadan illaa an yashaa Allah. Nuti ni karoorsina. Karoora irraa mormii qabnu. Karoora kana Rabbi qabadheetiin xumuraa jenna. Sharrii karoorsaa yoo oole namni, kheyrinuu cinaa tokko hojitti hiite yoo dhugaa laffaate. Karoora kheyrii karoorsite irraa cinaa tokko yoo kheyriitti hojitti hiite sitti naaf deebi'e. Sharrii yoo sharrii tam hojitti hiikuu dandeessa? Hin dandeessu. Waa xiqqishuma dhiibda malee abadan hin dandeessu. Rabbiitu sii ol jira. Laa tadrii la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Waan har'a harkaa qabdu laalin, waan amma harkaa si qabu laalin. La'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Waan harkaa si qabu kana booda yaada haarawa, hujii haarawa Rabbiin fida subhaanahu wa ta'ala. Li'annahu Rabbiin muqallib al-quluub, wanni hundi harka isaa jirti. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Jedhu dhaggeeffadhu. Sayaj'alu Allahu, Rabbiin godhuuf ta'a. Eega jabduuti laaftuu. Dhaba booda argataa jira. Dhukkuba booda fayyaa jira. Rakkoo booda bal'oo jira. Abshir. Abshir. Rakkoo booda eenyu ka godhu? Allah. Fatanaa mokkoruma ilma namaa duniyaa tanarratti namni mokkoramuufi haala tokko tokko dabarsina malee jiruma duniyaatu tana. Lakkii tunnaan taatu yoo jette gaa oduun duuneen awwaalamanii silaa achi galgalta jechuudha. Masii gala wanni nu dhibe nama du'an malee yoo awwaalanii hin awwaalan. Silaa gandi kee achi achi. Gandii gartee wanni takka nan tuqin jettee teessu yoo jiraate. Miskiina masii gala silaa achi gadi galtaa sii jechuudha. Achis hin feetu, tanas hin feetu, akkam abbaa keetii si goona nuti. Tun siin taatu, sun immoo irraamtuu ni dheessi ta'uu san natti farriftee jette yoo beeku. Haya, akkam si goona ta'uu nuti. Eessa si galchine? Duniyaan tanaatu isiidha. Yoo sii taate akkanatti, yoo sii taate tana duniyaan hunu. Amma tawaqaa sayyaadattee mi iqaamaa? Yoo sii taate akkatti. Yoo sii taate akkana jedhee gama duubaatii beeku. Ayyoo haan duydi tokko irra dhukkuba biyya tiyyatti galuu fedha na qabii boolisa jee bara. Asii galee yaa baabaa kiyya, duniyaa yoo sii taate yookaan duydumaa si dhukkuba malee wanni ati fiddu jiru. Dhugumaa beeku. Tanaatu jiru, jiruun taarkaa qabnu tana. Hin fooyyootu jechuudhaan, hin jijjiiramtu jechuudhaan, oduma dhagayaan guluftu saaltotti dhufta. Isfaaltii bareedaa kan oduu fiigu saaltoo dhufta. Mati galee hangam takka jeeqama namni isaa ispiiliidhaan fiigu gas saaltoo dhufe hangam takka jeeqamanii beekta. Kana wanni nu mudataa jiru. Maddi jazar jedhaniini. Achi shorroysu, as shorroysu, achi fiigu, as shorroysu. هذه هي الحياة الدنيا. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا. Bu'ii gufuu fi gufaat Rabbi nagayaan bira nu haa dabarsu. Abdii ayata kana dhaggeeffadhu: سيجعل الله بعد عسر يسرا. Eega hamtuuti Rabbiin laaftuu taasisa. Yeroo hedduu amriin takka jabaattee خلاص hogga jedhan fulaan takkaan banamte. خلاص taraan tun ta durillee adda adda, خلاص tun dhumatte hoggati jedhe fulaa biroo bana Rabbiin. Waa hedduu dabarsinee waa hedduu agarree. يا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تيأسن فإن الكاشف الله. Yaa nama yaadnetti jiru, yaa nama yaadnetti jiru، إن الهم منفرج، أبشر، yaadni kee kun furmaata ni argata. Shaa'iree islaamaa tokkootu shaa'iree, yaa nama rakkoon itti jirtu, أبشر, rakkoon teetun furmaata argatti. أبشر بخير فإن الفارج الله. Khayrin gammadi, ha furmaata laatu Allah siimi namallee mi ha furmaata laatu Rabbii keenya. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه. Yeroo garii abdii kutachuun nama dilbiifachiisa, abdii kutachuun nama kuffisa, abdii kutachuun uf booda nama deebisa. Abdiin kutatin، فإن الكاشف الله. Rakkoo furmaata godhu Allah. Abdiin kutatin. Namni abdiin jiraata, abdiin kutannaan duute jechuudha. Qaamumaa du'aa taa'u ni beekta, du'aa taa'u, du'aa tattaa'u taata, duuturuu duutee beekta, laakiin taa'u jirta. Nama dhibaa beekta, dubbiin akkana akkan awwaale namtichi taa'u jira, akka ammoo ni jiran jenne namtichi kun du'e, abdii isaatu du'e, yaada isaa du'e. Namni yaadan jiraata. Yaada of keessa hin ajjeesin, abdiin ajjeesin, abdii kutattee of hin ajjeesin. فالمرء إذا قضى الله فاستسلم لقدرته، ما لمرء حيلة فيما قضى الله. يحدث بعد العسر ميسرة، لا تجزعن فإن الصانع الله. Eega jabduuti laaftuu fida. Hin sodaatin, garaa muratin, hawaan kana hojjetu Allah. Namaa miti, sillee miti, tooftaa kiyyallee miti, tooftaa keetillee miti, dalagaa Rabbii keenyaati سبحانه وتعالى. وإذا بليت فثق بالله وارض به، إن الذي يكشف البلوى هو الله. Yoo asi mudatan wayin mokkoram amani Rabbii keetirratti abdad, abdiin kutatin. فإن الكاشف الله. Balaa namarraa fuudhu, ka dhukkuba fuudhu, ka rakkoo kaasu Allah سبحانه وتعالى. Qalbii wayta Rabbii ufitti rarraate, wanni hundi harka Rabbiiti jechuu beeyi, Rabbiin kiyya khayrii malee waa hamtuu natti yaadu jechuu beeyi, hoggaa isaan lubbuun takka amrii Rabbii jala butamtee Rabbi jala deemuun dirqama ta'e. Eega sanii yaada booda furmaataan dhufa, jabduu booda laaftuun dhufa, dhaba booda argataa dhufa, dhukkuba booda fayyaatu dhufa. Guyyaa kan kee gammachuun eegale. على المسلم أن يبدأ يومه بالتفاؤل. Kanuma eegallee hiraanni sitti golommata. Miskiina gala ha akka itti bulte Rabbumti beeku. Guyyaa kee kana ija guduunfattee yaada guduunfamaan guyyaan eegalin, tafaa'ula bareedaa gammachuun waan Rabbi biraa jiruutu tana bira jirurra caala. Harka keetu gabaabbate malee harki Rabbi ni gabaabbata? Maal jetta? Yeroo garii hoggaa qalbiin nama duute. Haasawni an akkanaan haasawu kunillee keessumma tayaa beeku. Li'annahu namtichi kun waan nuti mudanne kana hin mudanne, tanaaf akkatti haasawni toleef jechuullee ni malaa beeku. Akkasii beeku. Akkanillee ni mala, namni waggaa rakkate akkitti inni waa mazzanu akka kophaadha. Mee akkasitti illee ilaalin. Guyyaa kana mee eda akka Rabbi beeku bullee haa jennu, Rabbi nagaa nu haa godhu. Rakkolleedha. Rakkoo waan nyaatanii liqimsan dhaburra hamtuuree ni jirtu. Rakkoo tanaan bullee. Aarree, lollee, balaa buufnee, tirtirree, manarraa lollee baanee, yoo feene waraqaa takka katabannee dhaaddannoo goonee, magaalaa tana karaa lamaan, jahaan, saddeetiin, 10n, 15n magaalaa tana waliin geenye. Wanni fiddu ni jira. Dhuguma baramee waan fiddu ni jira hiije. Akkas godhatuuf amma waan nuti finnu ni jira, hin jiru. Rakkoo nuti finne yoo jirti, rakkoo guddoo jira. Rabbii wal uf dhoorkine, mormii goone, faallaa goone, abdii kutanne. Abdii kutachuun gara biroo nama oofa. Guyyaa kan kee gammachuun eegan, tafaa'ulaan eegan, yaadaa fi hiraarii fi gadda firraa darbe. Falaysa lanaa rabbun siwa Allah. Tokkollee khatiir kan nun qabnu Allah malee. Yaa kadheessaniin baane jalaa Allah, yaa kadheessaniin baane jalaa, nu baasi kulli waan sodaanne jalaa. Eessanii jiraanii malee yaa kadheessaniin baane jalaa jedha. Namni yoo ulee dheertuu takka fudhatee si dhawuu ka'e, tooftan itti jalaa baasu tooftaa kan yoo jala seente isa jala seente. Li'anna uleen sin dhoytu, asii jala seennan uleen achi dhoytu. Yoo achi utaalte hoo akka gaariitti akka si sheereessan saniif qophooyte. Hoggaa achi utaalte uleen si dhawuuf hedduu mijjaawe, si sheereessanii siin jee. Yoo jala seente, ijoolleen hoggaa abbaan tumuu ka'e marxoo tana jala yoo maramu, uleen sun hafte akkatti si dhawuu hin qabu. Dubbiin Rabbii akkas. Fafirruu ilallah. Wal geessee shafoon babbanii jiru. Amma sii galee. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi, isin miskiina wallaahi. Zamana dur qaadhimaa ni dheeysan. Amma immoo qaadhimaan akkuma jaartii diibee. Qaadhimaa ijaan arguu hin dandeessu dur. Manguddoon tun numa beektii beekti. Nama sii galee. Kana namtichi oduma wal dheeysan, guyyaa tokko karaa rakkootti, karaa baadiyyaa qaqal'aa tokko haa gamana goruun hin taane, gamana goruun hin taane, achuma walitti bijaan itti utaalee qabe. Miskiinticha wal. Nama na jette jiru. Wal geessee shafoon babbanii. Ani si jalan deema, harkaan na tuqin jette. Shafoo jechuun ni beektaa, nama wayyaalee nyaatee miilli. Ammaa walumaa arrabsite malee waan faarsine bara. Dubbiin wal geessee shafoo babbanuun amma isin ni fayyada. Dhugaan baanaa bara biyyarraa baatan, gandarraa baatan, jirurraa baatan, Naayiroobii jirraanii amma. Hulaan takkittiin nu hafte hulaa UN ti moo hulaa Rabbii? Tana beeki. Ana kanuma si himuu fedha. Hulaan tun sababaadha. Hulaan amma nuti kajeellu tun sababaadha. Sababaa tana hin godhin jechaan jiruu bara. Godhi waan Rabbi si goose. Laakiin hulaan jabduun ati eeggattu hulaa tami? Hulaa Allah. Lakka rakkoon nutti bal'attuun waan kana hanqisaa akkan deemu. Garaa muratuun bareedaami. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Namni bahara dilii keessa fagaate, daangaa Rabbii cabse, cabsuu birallee dabree fagaate, hoggaa takka takka taa'ee, khalaas ani tiyya naa dhumatte, aniin kuni karaa uf duuba as deebi'ullee waan qabu, waan hin godhe anaa beeka, karaa ufii cufaatiin dhufe, nama duubaa ufii cufaa dhufe, duubaa ufii cufaa dhufe, karaan as deebi'ullee hin qabu je'ee nama yaaddawe, Rabbiin ayata kana buuse. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Warri daangaa dabartanii lubbuu teessan miitanii, bakka hin fakkaanne dhaabbattanii, waan hin fakkaanne dubbattanii, waan hin fakkaanne hojjettan. Ni beektamii hiikkatan? Waan hin fakkaanne hojjetu ni beektan? Waan hin fakkaanne dubbatu yoo? Waan hin fakkaanne yaaduu, waan himuu sodaatan akkana jedhanii beeku. Waan maqaa dha'uusii saalfatan akkana ibsan. Nama waan hin fakkaanne hojjetu, nama waan hin fakkaanne dubbatu gajan maal jechuudha? Afaaniin waan san juu anni sodaadhaa jechuudha. Gara maal jee Rabbiin? Laa taqnaxuu min rahmatillah. Dogoggora keessan madaaltee rahmata kiyyarraa garaa muratini, an dilii hunda nin araaramaa, gama kiyya koottu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Warra fagaate san as deebise. Mucaa tokko dirree waan dhufee beeka. Iyaala suuq jennaan gaa ijoolleedha. Iyaala suuq kana haa qaamni kunuu waan qoree baase fakkaata. Ijji tunillee jirjiiramte, fuullillee jirjiirame, bakka meeqa ta dhawanii fi ta cabsan jidduu fuulli jiruun qabu. Wallaahi waan mucaan sun naan je'e umritti dhirraama. Sheekha, xiqqoo wajjin haasawe isuma kana. Sheekha, yeroo an rifadhu ni beeytaa naan jedhe. Hin beeku jee. Yeroo nama awwaalanii qabri irratti namni deynii irraa qabdan, namni mogoota nama kanarraa qabdan himadhaa wayta jedhan san, yeroo san rifadhaa jedha. Maaliifii jee, namni awwaa duraan fuudhin hin jiru jedhe, eenyuun mee hayyama gaafadha jedhe. Dubbii tana qajeellollaa jedha. Wallaahi dubbii akka nama rifachiiftu. Mee an eenyu hayyama naa gaafatanii, namni an duraa waan fuudhin magaalaa tana numa takka tanaan jedhe. Warri akkana hulaan itti cufamu, yaanni isa rakkise, furmaanni isaa garam? Laa taqnaxuu min rahmatillaah. Rahmanni Rabbii irraa garaa muratin. Rahmanni Rabbii harka sheekatis hin jiru, harka kabiiratis hin jiru, harka imaamatis hin jiru, harka nama tokkootu hin jiru. Harka Allah. Rahmata kana guyyaa inni sii godhuu fedhe namni si dhorkuu danda'a. Maa yaftahi Allaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Rahmata Rabbi sii bane. Rahmata hogga jedhan dilii nama araaramuu qofaami. Rahmata nagayaa, rahmata fayyaa, rahmata ilmaanii, rahmata diinagdee, rahmata nagaya, hundi rahmata Rabbii. Hulaa Rabbi sii bane namni cufuu danda'u jiru. Wamaa yumsik falaa mursila lahu. Hulaa Rabbiin hidhe immoo namni sii bane. Isiniif galaame? Amma ani haasawutti jira moo farrisutti jira? Wayi farrise? Miskiina wallah. Yoon farrisaa oolee maal isin godhaan? Odoon itti oolee huma godhuu danda'u bee. Rabbiin an farrisee jecha isin tuqa? Laa. Amantii tanaan deema. Tawbaan min abrazi al-mafaahiimi tarbawiyya allatii tahfadu ruuha al-amal. Gama Rabbii tawbaa deebi'uun waan abdii namatti horurraa. Namni dogoggora isarraa gama Rabbii deebi'uun abdii rahmata Rabbii argatuudha. Abdii tana namatti horan. Huwa alladhii yaqbalu tawbata an ibaadihi wa ya'fu an sayyi'aati wa ya'lamu maa taf'aluun. Rabbiin ka tawbaa gabricharraa qeebalu san, waan inni dalage dhiifama godhuuf san, waan isin hojjettan hunda ni beekaa jedhe. Cufti nama dogoggoree daqiiqaa ammaa sitti haasa'urra. Namni sagaleen tun isa bira geesse. Cufti nama gochaan dogoggoree, ha jechaan dogoggoree, ha ilaalchaan dogoggoree, safuu ummataa cabsee, Rabbii isaa dallansiisee, ummata isaa dallansiise, cufti daqiiqaa tanarraa gama Rabbii tawbaa adeemu. Inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'an. Fuula dura waan akkasi deebi'uu dhabee gama Rabbii isaa haa deemu. Hulaan tun banaa, odoo lakka waa balleessinuun hulaan tun cufamaa deemte. Dubbiin kun hamaa beeka. Hin cufne Rabbiin hulaa tana. Hanga zamana duniyaan godaanuu geessutti guyyaa san hulaan tun cufamte. Guyyaa tokko immoo ni cufamte. Gaafa san naaf atilleen hin jirru, warra gaafa san jiru Rabbi rajaa isaan haa baasu. Ni dheereyse Rabbiin hulaa tana. Odoon lakka yakkinuun nuti cufaa deemanii as deebi'uun mijaa'uu baate, hulaan takkittiin duniyaa tana irratti hafte hulaa tami ni beektaa? Hulaa takkitii tawbaa tana. Abbaan keenya Aadam gaafa muka Rabbi irraa dhoorge san nyaate, hulaa tamiin ol deebi'e? Hulaa tamiin deebi'e? Hulaa takkitii tawbaa tanaan deebi'e. Har'allee hulaan takkitiin nu harka jirtu hulaa tana. Hulaa tana harka keenyan akka ofitti hin cufne, cufti nama duniyaa tana gubbaa jiru akka gama Rabbii isaa tawbaa deebi'e. Rabbi irratti hirkatu hedduu bareedaa. Abdii wayita jennu immoo Abdii goggoytuudhaa miti. Amma na dhaggeeffadhu qajeellotti. Ija wuli wuli hin godhina. Maal jechuu keessan? Eenyu namni qaama goggogaa bira keessanii qalbiidhaan gara feetan deemtan ni barbaaddattaa kam nama akkasii? Ani fuula namaa qaraa kitaaba fuulaa qaraa. Daqiiqaa hanga as jirtan na wajji jiraadhu. San booda Rabbi nagaa isin haa godhu. Isin galee amma isin arge moo hin garree? Waa argee bee istumaaf dhoysitan malee waa argee jira. Amma isin galee. Hawwii goggoyduu, abdii goggoyduu fi abdii jiituu jira. Na dhaggeeffadhu amma qajeele. Abdii goggoyduu, abdii jiituu. Abdiin goggoyduun odoo waan tokko hin hojjenne, odoo waan sirraa eegamu takka hin goone, odoo muka jiidhaa tokko hin goysine, akkanuma teessee aboo yaadiin Rabbi biraan fadis jechuudha. Amma galee fadisillee xiqqaadha, dachiin raarii jechuuf jedhan malee Rabbi biraan dachiin bal'oodha. Waa haga fadisan qofaan maanatu akka itti fedhan Rabbi biraan bal'oo jechuudha. Waan tokko odoo hin godhin abshir, Rabbi biraan bal'oo yoo jedhe maal jedhanii tan? Abdii goggoyduu jedhanii. Abdii jiituun afaaniin sheeka jecha miilan gama qarree jeen jedhe. Gaafa Xaaliyaanii beekta, "Yaa sheekota kiyya, na bira dhaabbadhu, yaa sheekota," jedha. Nama qawwee itti qabatee dhufu jiru namtichi taa'ee, "Yaa sheekota keenya, yaa sheekota keenya," boo dhama'a miilan fiigaa afaaniin sheeka jeen. Amma kun bar sheekumaa uumamaa balleessu beeku. Masii galee miilan fiigaa yaa sheekota jette malee teessee ibidda as deemu. Maal jechuun kun dalagaa kun? Oromoon akki jette, Rabbi Rabbi jedhanii karaa keessan ciisanii, karaa makiinan deemtu cibte, abshir, takka Rabbiin na baasa. Rabbiin akkuma nama baasu lubbuu teessan halaakin geessi dhoorke, bakka kanaatiin hin deddeemin jee. Abdii goggoyduun odoora hin toobanne araarama kajeelu. Osoo waan tokko hin dalayne jannata kajeelu. Osoo Rabbittuun amaniin iimaana kajeelu. Osoo hin carraaqin horuu kajeelu. Osoo foormii takkallee hin guutin Ameerikaa deemuu kajeelu. Tana isinuu ni beektan, akka kofalta gartaa. Isiniif galtee kun. Amma nama tokko hatakka keeziin isaatuun tuqamin, homaallee foormillee hin guutin amata 10 as jira. Useetu masgiida kana taa'u. Ni deemaa biyya faranjii? Dhuguma baadhaa baadha. Hin deemu. Deemuufillee sarara kana seenuu qaba. Tana abdii maal jedhaniin? Abdii maal jedhaniin? Abdii goggoyduu qajeeloo dhaggeeffadhaa. Abdii goggoyduu jedhaniin. Abdiin jiituun dalagaa rahmata Rabbii.